وأنا فقط لينكم ودنيا لينكم أيه ترى الرأسا الرتي بقى في الشاكيست أجت في أشجارها ترى فراشو ينمنا كني أشجارها ترى أيه مالي كذا جاول دكوبنيكي مالي سنجدن دكوبنيكي مالي سنجدن راجي سني أسيدامي دكوبنيكي كله من أنا دمي بكا نجاها خلاص إيش كان جالسين كم تنا سينا بريسكو أوفيس سيتها جولين بلا جرتر وكم تقول الجولن ديسني ركوني سامع إني دكوبي سامع إني أما دبدا Mucaani akkuma beekamu ijoollee naannoo Hasaasaati. Aanaa godina Shaashamanneeti. Magaazina hoggaa tokko turee bahee haadhaa fi abbaallee hin qabu yatiima. Magaazina si warra Liibiyaa beekaman namoonni keenya hedduun hin beekamu yaani shiftoota Liibiyaa harka bu'ee ture. Shiftoota harka bu'ee hoggaa tokko eega hidhamee booda gadhiifame. Gaafa gadhiifamee gara magaalaa guddittii gara magaalaa Tripool jedhamtu dhufee UN afotti darbatame. UN innis fudhatuu diddee guyyaa akkas guyyaa 5 watara bulee mucaa wayii akka tasaa ta'e viidiyoo waraabee gadhiisee isarraa agarreetiin laakumsa keenya erginee fi dhandhee fuunee kara mana keenyaatti galleenii guyyaa kaleessallee itti kadhataanii turree as keessallee ijoollee jiraniin birrii 10 fi birrii 2 illee qocaa turree mana yaalaa finneeni. Mana yaalaa eega filleenne raajii kaasanii sammuu isaa kanallee raajii kaasanii mataan xiqqoo rakkina qabaanii yaalamuu qabaadhanii samba isaa kanniin iddoo kanniin irratti illee wanti wayii keessa irratti raajii irra baxaam dukkanaa'e sunillee yaala guddaa barbaadanii kaleelleen fiikiinii uumte nuun jedhanii. Achi bakka mana yaalaa biraa nu barreessanii ijoollee hiriyoota wajjin hadda akka tasaa ta'e manni yaalaa sun cufaadha. Boru deebi'aa nuun jedhanii mee onnaa asfiiti. Gara biyyaatti erguu dandeessu gara biyyaatti erguu dandeessu? Kara biyyaatti erguu hin dandeenyu namni yaalli as keessaa mallaqa osoo argame beektaa ijoollee baay'ee akkanatti dhukkubsatanillee yaalchifnee beennallee amma mallaqa beektaa mubaarak kana hili barbaachisuun obboleeyyan illee homa tokko birrii 5 erguu fi hin dandeenyu birrii hatta birrii mana kiraayii erguu fi hin danda'anii. Ani wantan barbaade an biyya keessatti waan ta'eef alqaamaan Shaashamannee deemee bakka dhalootaa deemee viidiyoo waraabuu fi waadaan sii gala. Yoo maatii bira ta'e xiqqoo sii namni maaliif beektaa namni keenya yeroo ammaa kana marrazameera namni keenya dhaggeeffadhu ani akka barbaadan yeroo keessani. Garuu namni keenya yeroo ammaa kana akka namni wal bira dhaabachuu irratti rakkoo guddaadha jira. Kanaaf kun yoo dhiqqaa akka carraa gara biyyaatti galee jedhee maatii isaa biratti nu ergitan paaspoortii xumurree fi waan paaspoortii xumuru walitti qabee fi kun amma yoo asuma irratti dubbannee fi disipaasii baasittanii fi tikkeettii biyyaa irraa murraa gara biyyaatti yoo galchitanii maatii isaa biratti dhannee viidiyoo waraabnee fi Itoophiyaa keessa jiran guutuun akka jedhu waraaban goonee sana booda maatiin geessanii ciibsanii manaa kibee jechuudha. Paawulosiin ta'us Xurambassaa ta'us ciibsanii yaala hordofanii fi silaa xiqqoo wayii yaalaata akka jedhu yaadeetanii yaadni kun. Yaanni kan keellee garuu bareeda amma haalli as keessaallee sodaachisaadha. Mana gara Itoophiyaa asirraa galuun akka ulfaatootillee ni beektaa imbaasiin Itoophiyaa as hin jiru. Masrii asirraa bararuudhaaf dammoyyuu naannoo ji'a 5-7 yaalii guddaa taasiftee booda si milkaa'uu danda'a yookaan sunuu si milkaa'uu dhabuu danda'a. Mucaan kun dammoyyuu nama ji'a 7 wayii as keessa yoo yaalan argatiin hagas turuu danda'u miti. Osoo imbaasiin as keessa jiraate guyyaa tokkoof guyyaa aga 10 gara biyyaa qajeelchuu ni dandeetta. Ji'a 7 ji'a 8 naannoo nama ji'a 9 mokkoree dhabeetu. Galatoomi kanas. Ijoolleen viidiyoo waraabdan kat godhaa dhaabaati. Ammuma waatsaappii godhatti argaa rabbii jedha ammuma mucaan kun akka dibira dhaabatamu goona. Ajandaa goone inshaallah feesbuuk irraa sirraa iyyina maaliif fageenya waan ta'eef warri biyya adda addaa jiran akka sagalee ta'anii fi jedhan goona. Amma akkaataa itti gargaaramu karoora baafna waan ta'eef warri viidiyoo waraabdan piliis ammuma keessaa na ergaa. Eeshi. Amma akka goonu obboleessa koo. Warri Liibiyaa keessatti meemee torba barreeffadha. Liibiyaa keessaa galuuni ji'a 6-7 gaafata. Amma fakkeenyaaf ijoollee wayiideen gad dhahanii jennaan talii tokko Liibiyaa keessaa galuudhaaf waraqaan dhalootaa dhumnaan mattooqaan dhumnaan torbee keessa iyyuu dhumuu danda'a jetti. Isinii galee tarii isiniin beektanu ta'a. Biyya yoo galee irra caalatti mucaan kun
fayyuus ta'e yoo du'es biyya baasaatti biyyoo baasaarratti aduu yoo fayyes immoo maatii caala namni dhiphatuuf hin jiru maallaqni ni bu'aa fi eeyyee sirriitti bu'aa fi garuu yeroo ammaa kana uummanni keenya marrazameeti namoonni maqaa gargaarsaatiin gadi ba'anii akkas godhan jedhamee gati duularra jedhamu jennaan akkaawuntii nama irratti gargaaruu dhiisuu jala amma lamaati garuu immoo yoo obboleessan kun jennee viidiyoodhaan nama jazaa kana nan olaafisuu hin deemin suusin jabaatanii ergitanii obboleessa biraa jira kunoo manaa kibee kanaa ciise jira kun obboleessa yoo jedhame abbaa faadha in qabu mucaan kun yoo jenne wallaahi namni garaa laafaa fi akka gaariitti gargaarama annan beeka waan uummanni na jala jiru gargaaruu jaallatu maal jettu meemee ijoollee Liibiyaa keessatti nu gargaaraa kottaa gargaaraati garii ati quba qabdu obboleessa koo ati Jejja torba gootu maayini. Warri Liibiyaatti torba barreeffadhaa ol galaa warri Liibiyaa irraa akkatti galamu beektan. Rabbumaa jedhaati mucaa kana ilaalaati. Hayyee maal jetti ati Hamzaa Liibiyaa jirta? Hamzaa. Kuni kamala Hamzaa Liibiyaa jirta? yang bakal berhasil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee eessa jirta? Eessa jirta Mustafa? Liibiyaan jira Mustafa. Liibiyaan jira. Mustafa achirraa galuu nu laagammaa inni yeroo dheeraa gaafata akka beektutti yoo beeku. Maal jette habiibi? Biyya mucaa kana galchuudhaaf nu gargaartanu yeroo dheeraa gaafata biyya gaafata biyya galchuudhaaf. Wallahi akkuma inni gurbaanii dubbataaru kana namoonni baay'eetu iyyuu galuudhaaf baay'ee rakkatanii jiran Mubaarak. Dubbatu. Dhageessee? Eeyyee. Haloo. Dhagahaan jira. Mubaarisii dhaga'amaara? Wallahi ani maatii koo galchuudhaaf amma kun baatii afurla waraqanii dhufee ka'ee amma baatii karaa inni galchuudha beekee hin ta'an jira obboleessa koo Mubaarak. Maatiiwwan koo waraqata wucci guddaa ministeerirraa Addis Ababa irraa fidee ka'ee wakiilli tokko intalli tokko as keessa wakiila jedhamtee jirti. Isiitu dhimma nuti taatee asitti uummata keenya biyya gara biyyaatti galchuudhaaf badaa rakkannee jirra Mubaarak. Galatoomu ulfaadhu kadhata. Dhagaa kan biraa kan barbaadu jiru Liibiyaa keessa jirta ulfaadhu galatoomii nama kadhatu jiru. Misoof danseewu obbolaan keenya waa'ee kana qoratanii yoo torba gaditti akka galamuu hin dandeenye nutti himtanis ulfaadhaa galatooma. Uummata Oromoo ajala jirtan namni bijaara keessaniittu ani ijoollees nan qulqulleessa jechuudha akka jarri bor lafaa kaatanii waan biraan jenneef waa lama hojjedhe kee tokkoffaa ijoolleen bira jiran kun rabbumaaf jecha bira dhaabatan lammaffaa ammoo mucaan kun biyya galuu hin danda'u amma ji'a furjeeshan ataa'u hin jennu yoo torbee tokko gaditti dhumuuf hin dandeenye wannan agalu jedhuuf hin jiru isinii galee kanaaf ijoollee Oromoo bira jiran kana obbolaa isaa bilbila naa kennuu dandeessaa akkaawuntii jaraa fudhannee irratti galchitee jennaan jarri isinii galchuu danda'u birrii. Kara ammallee fudhanneerra akkaawuntii nu bira jira namni qarqaaree yoo hin jira obboleewwan illee dubbisuu dandeetta lakkoofsa Lakkii abboleessoo ansi shakkee miti ati nama miidiyaatii miti ta'uu danda'a. Ijoollee ilma Oromooti jettee ibsitee akkatti mormadooftu barbaadu waan. Sigalee kanaafani waan narra ga'e isa dhaga'uu barbaadu kanaafani malee wallaahi jettee mucaa kana rakkataa jirtaadha. Galatoo mulfaadha. Hundi keessan yoo rabbi jettu wallaahi wizi onna lakkoofsa Itoophiyaa kan obboleessa isaa ka Abdullahi jala kana. Jarri keenya ajjettan. Lakkoofsa Itoophiyaa akkaawuntiin jira. Lakkoofsa WhatsApp jedhanii gadhiisaa jiru kun eenyuuni? Kan Liibiyaa. Biyyaa kana gadhiisiin akka Abdullahi gadhiisaa ijoollee ka biyyaa ka obboleessaa. Geeffadhaa akki ta'uu qabu obboleessa irratti walitti qabamee akka egaa tartiiban qabaa tartiiba gargaarsaa obboleessa irratti walitti qabamee maallaqni sana booda obboleessi harka isaatiin isitti erguu gaariidha siniifis sinii galee tokkoffaa namni shakkii tokko malee ergaa obboleessatti obboleessi immoo isinitti ergaa jechuudha sii galee sinillee yeroo obboleessa jennee yeroo gaariidha. Durallee akkaawuntii obboleessaa harkaa qabna lakkoofsa obboleessaa jala kanaan gadaa dhiisanii ni dawwaltaa feetii keessaa akkaawuntii obboleessaa. Naa ergi lakkoofsa obboleessaa akkaawuntii irraa fuudha. Obboliin sheer godhaa rabbii jedhaati. Sheer godhii uummata xamaamaa jala jirtan jechuudha. Diimaa na jalaa okii.
Kompilingi godhu. Abtaa koppelingi sheer godhaatini mube dhaamsoo isii dabarsuu dhufe. Ayyee. Yaa'u akkuma beektan Liibiyaa keessatti jechuun mucaan kun akkaataa inni jirullee waan viidiyoodhaan argaa jiranii waan Liibiyaa namni aga kiyyaa Liibiyaa keessa ture jiranatti fakkaatu. Yaa wanni ani isin jechuu barbaadu waan Liibiyaa matarraa aga miidhaa beeknaa akkana jennee haasa'u. Liibiyaa akka duraaniitiin miti UN'n nama turjumaana godhuu tabalaashee jira. Amma fakkeenyaaf yoo duraan mucaa kana jechuun fakkeenya achi afoo fidanii achi afoo gatanii biraa taranii jedhan fuutee mana kennitee fi yaalteetiniin ijoollee akkasii baasaa turte. Amma dammoo firaasha fuudhanii namaa kennanii ilaal mubaarak dhageeffadhu. Firaasha fuudhanii namaa kennanii middilimsii waliin ala si ka'an. Achitti barrii sana foo si gatan si galee barrii sana foo ciifta malee oseenuu hin dandeettu mana si kennuu hin danda'a yaala si fiduu hin danda'a mucaa akkana jiru kan akka godhan jedhan. Anda walee gaafadhee ture bar. Wanni ani godhuu qabnu mucaa kana dhugaa jirtu yoo dubbanne yookaan inni kana biyyaallee haa deebi'u jedhan kara Itoophiyaa deebi'uudhaan kara imbaasii yookaan kara UN'tiin ayitaa sabamu waajaa adamuu miti si galee Masrii dhufee Masriirraan Itoophiyaa galuu hin danda'a si galee ijoollee baay'ee akkasitti galchaa irra mucaan kun yagiddi kana fuulduraa jechuun kana maraa godhuu fi ofitti deebi'uu qabaa yookaan yaalamuu qaba si galee yaalli isaa seeraan yookaan baatii 4 baatii 5 ol yaala guddaa argatuu qaba kanaafuu jechuudha haga danda'ame namni martuu haa gargaaramuu mubaarak jechuun wanni ati guddaa irra dalaguu qabdu mucaan kun nama haadhaaf abbaa hin qabne akka obboleessi keetiitti ilaaltee durallee abbaa miskiinaati abbaa Oromooti wallahi dhugaatu dubbanne jechuun mucaa Liibiyaa keessa jiru kajismiin isaa akkana jiru kana namni martuu hin argaa osoo waan biraa ta'e nama 3,400 na jala ta'anii hin beekna garuu akka jirtanii jechuudha marti keenyaa mucaa kana jabaannee bira dhaabannee mubaarakiin illee bira dhaabannee jechuudha jajjabeessinee waan dandeenyu marti keenya waan qabnuun mucaa kana tokko jecha bira dhaabanneetiniin akkasii gara Kaayiroo irraan gara Itoophiyaa akka deebisuu godhuu qabna inshaallah rabbi jedhee garuu wanni guddaan tukuratii nu irratti godhuu qabnu mucaa kana tokkoffaa du'aayii godhaafiidha. Bataa hima dhukkubaa nyaata nyaatii hin danda'u nyaata xiqqoosii nyaata. Bataa hima rakkoo guddaa keessa jira sanirraa yatiimaa rabbi irraa waa argattanii nama na arga jetteetiin hin birrii hin kenninii rabbi na arga jedhiitiin hin birrii kenni sadaqadhu akka yatiimaatii hin geetti du'aayii mucaa kanaa itti geetti isinii walaa wanni martuu wanni yaaddan martuu isinii guutamti mucaa kana. Ani nan dawwala obboleessaaf jabaadhaa. Tuji la cosa baati me lakkoofsa obboleessanaa ergaa please. Lakkoofsa obboleessanaa kennaa. Lamoo isiin kenna. Amma dandee amma gargaarsa bakka hunda iyyuu dhaqanii akka hin gargaaramtan viidiyoo nama maxxansaa bakka hunda akkasii matamtan akkaawuntii keessa nan dubbadha. Ijoolleen mucaan kun bira jiru akkaawuntiin jala akkasii maqaan jala akkasii jedheen dubbadha. Beeksisni kan godha amma uummanni dhufaa jiru waan ta'eef kana argaa ilmi namaa bira darba jedhee yaadu waan ta'eef yaa obboleesso biyya namaa keessa ka jirtus ka biyya keessa jirtus mucaa foon irraa dhumee lafee ta'e kana argaa bira darbita taanaani wallaahi agartuun kee yookiin hoggaa kana miidhin harkifamtaa lafarra jigee jaame yookiin immoo rakkoo biraa sirra gaasiras narrifadhe yeroo inni viidiyoo banu suma dhuguma narrifadhe. Akkuma kooti wanni nama furdaa ture kaleessa. Kufaa shiftaa Liibiyaatiin qabamee dararamaa ture waggaa tokko achi keessaa ammoo bahee dhukkubarra bu'ee mana inni fuulduratti gatamee nan ijoollee Oromoo fudhatanii galanii hadha immoo ijoolleen Oromoo fudhatanii galanii hojiin dararamuu qabanu gatii kafaluu qabanu. Oromummaadhaaf fudhatanii galan miti isinis immoo Oromummaadhaaf bira dhaabadha. Laastee dhumee jechuudha. Yaa leemtanii boo'inaadha tiktokiin hin qaxxaamu mubaarakiin ajja leemtanii wanni boo'ichaa gadi dhiisinaa taaptaap koppiliingii godha waan nama fayyadu dalagaa marti keessanuu jechuudha. Mara jaraa feemasii guutuu irratti sheer godha. Wallaalanii miti beekaa cufsiisuuf deemu. Mala shangoliitii boo'ichaa kan cufsiisu namni hin beekne jiraachuun hin danda'amu. Amma boossu sobdee nama 10 irratti nama 20 irratti sheer yoo goote rabbiin biraa jira. Wallahi billahi waan dandeettu waan gargaartuu hin qabne sheeriif koppiliingii kana yoo gootan jechuudha. Wallahi billahi rabbiin biraa jiree argatta. Maaliif sababa keessanii nam tokko bichaan dhufeetiin jechuudha mucaa kanarraa shaffanuu danda'a. Isinii galaami namni tokko bichaan dhufee jechuudha. Maaliif yagiddi jechuun yagiddi namni guutuu namni wanni feemasni guutuu na keessa jiraachuu qabu. Maaliif namni akka dalagaatiin kun dalagaa jira. Hunda immoo bakka ajaa ofii jira sababa isa waan ta'eef muluu feemasii irratti guutuu irratti sheer godha. Batalai ijoolleen arsii ay keessatti argamteetiin tukuratiidhaan adda dureedhaan guuruu qabdi birrii giltii isinitti himaan ijoolleen hasaasa eessa jirtan warri leenca 17 kennuu adda maal eessa jirtan gadi yaa'atini qarqara. Lakim jala kanaan gadhiis mubaaraktu barbaada lakkoofsa Abdullakim jala kanaan gadhiisuun ba'a.
Hamza erga fadhu Hamza itti gaafatamummaa nan fudhatte miti ati. Nan fudhadhee. Erga itti gaafatamummaa fudhatte nusi akkaataa baankii keetiin hordofna biyyatti akkaawuntii qabdaa kan mataa keetii kan biyya. Akkaawuntii mataa kan kootii hin qabu. Akkaawuntii hin qabdu yoo ta'e akkaawuntii obboleessaa nuuf fidaa akkas taanaan obboleessichi hin qabaa nuuf fidaa. Ijoolleen Ombaa gadhiisi. Ombaa lakkoofsa Abdullahi gadhiisa as gala jirtan si agaraara obboleessaa gadhiisa as gala ammee. lakkoofsa obboleessaa jira. Meeqoo himeettiin tokko gadaadhiiftu obboleettiin isaa adaadaa isaatti ka'ootuuf as gala jirti. Ayyee. Maqaan ishee nuni ol galchina. Maqaa ishii meetti taate. Obboleettiidha? Obboleettiidha ta'e? Durbitti walii oolan na fakkaate baateerti jedha kana. Mucaa kanaa jiraatan kottaa ol galaa fira barbaadaa irra kaa'an. Firatti gaafatamummaa fudhatu barbaadaa irra. Yaa namni mucaa kana beektu yoo jiraatte karaa dhugaatii namni mucaa kana hin beekne yoo jiraatte namni biraa lakkoofsan barreessina. Lakkoofsa argadheera. Ollaa taatan fira taatan beektan. Na seensisii jedha. Saafiin kun hin beekana fakkaate. Lakkoofsa argadheera. Natti milakkoofsa. Duwwaa sagal. Ayyee. 12 12 25 25 44 53 galatoomii galatoomii kanan dawwalaaf kun dhaggeeffatummaan. Ayyee inna mucaa kun guyyaa waan ijoolleen asii qochee fi raajii kanallee ni kaasisiisee ni jira. Mi'ootii qabadhu biifamaa wajjin qoyinaa seenaa ammasii. Mucaa waa tokko ragaa ba'uuf hin barbaachisu. Ijaan argaa jirra. Namni mucaa kana argee ragaa barbaadu yoo jiraate dhaqee qilleenseen. Salaamu alaikum. Yaa. Akkam fayyaadaa? Nagaa mubaarak musammaa naan jedhan. Obboleessi kee tokko kan Liibiyaatti dhukkufataa jiru ni jira? Kan Liibiyaa jiran jira. Ni dhukkufataa? Ni dhukkubsata. Ayyee isa deeggaruu jenneeyyee akkaawuntii kee barbaanne. Obboleessa kee ati maqaan kee eenyuuni? Kiyya Abdulhakim Muhammad. Abdulhakim Muhammad eenyuuti? Burqaa. Abdulhakim Muhammad Burqaati. Obboleessi kee hoo? Maqaan isaa? Obboleessaa miti jechuun abbaa faran qabu na bira guddatee jedhamu. Obboleessaa miti si biratti guddate malee. Ni abbaa faran qabu. Ayyee obboleessa qaba moo hin qabu mucaan kun? Obboleessa aantee qaba moo hin qabu? Obboleessa hin qaba jechuun. Obboleessa sana barbaanne. Obboleessa san. Obboleessuma sana barbaanne. Na lakkoofsa sin eegure. Naa kenne amma poliis meseejiidhaan naa rabbii jedhi. Mubarak akkan wanatti min qabaddaani? Maal jettee? Akkan wanatti min qabaddaa jechuun deebdeera. Okay, koo kunuma biyyan jira waan ta'eef na rakkisuu hin danda'u. Yaa Itoophiyaa jirtaa miyaa that's it. Obboleessa koo? Bilbila obboleessa sanaa kennime. Isin ergu jira na tekistiidha. Asumaan na kennu Ganaa baasanii. Ayyee tekistinaa godhe jabaadhu. Namni martuu qabatee ada waluu bilaa koosa kan ariifidha beektaa sila. Maaliif beektaa uummanni hadha gargaaree ka'eeyyii bor immoo dhufee nu qabata. Isin hin beeku gatii ta'eef uummanni bor dhufee nu qabata. Borri deebii namaa kennuudhaaf ifaajurra adduma ifaajinee kaardii keenya baafnee obboleessa argannee yeroo jenne akkaawuntii obboleessaa fuunee gargaarsifnaaf fedha obboleessaa nyaatu yoo maallaqni obboleessi isaa caalee gumatti mucaan kun haadhaaf abbaan qabu hojjetu haadhaaf abbaan godha ayyuan. Yoo immoo obboleessi lafee kana laalaa namni azanee fi birrii kennee jennaan lakkii obboleessi koo fayyuura nyaachuu naa wayya jedhe haa nyaatu. Kanatu haqa. Obboo kana argamaa nyaatanii Naafani gaa'e kan itti aanu. Kaasisiifneeni Mubaarak kun guyyaa kaleessaa birrii ijoollee as keessa qoccee ofii kiyyaa deemeeni achi qabmee kanarraa. Kan raajii kaasisiifnee kan sammuullee kaasaniiranii kan sammuullee isa kana kaasanii kana dammoo kan nu barreessanii kana yaada biraa kan deemnuun jechuudha qataa kanaanii. Mallaqa waan harkaan qabneef guyyaa hadhaa kana garuu dhadhee irraanii haguma nu gaafatanuu hin beeknee dhadhee garuu waan cufaa ta'aniif mallaqa hagam akka ta'e hin gaafanne fuunee gara guyyaa boruu inshaallah amri rabbiitiin hin dhandhaa. Nama 825 otooni qaama dubartii wayii jira jedhame otoo namni feemas ni ollole nama 3,400 teessan amma ilmi Oromoo dhumee itti roffisinaa uffata laatti roffisinaa akkasiin nu argitu azanaaf hin jiru ajala taa'e bo'aa jira akkas ta'u
Wallahi. Kana argee jiru fataan jiru namni keenya gogeera qalbii isaa gogeera jechuudha. Kompliik share godhaatii nama kuma lama akka fiddan sanatti fidame. Mucaan kun gargaarsa atattamaa barbaada. Amma akaawuntii obboleessaa isinii fidaadha kun akkasiin amantaa dhuttu jechuudha. Bakka keessan bu'ee akkasiin dhattanii mana barattanii kijibaan akkana godhame hin jenne kun ijoolleen bira jiranu ijoollee gagaariidha. Silaa akki ta'uu qabu ijoolleen kun akaawuntii majalaa fuudhameetu isin nama taatan jechuudha. Nuun sodaatan Mubarak. Ijoolleen bira jiran kun yoo barbaadan laata nu dhageeffata. Dhagahaa silaa ijoolleen bira jiran kun yaa. Waa takka uummata kanaa ibsa. Waa takka uummata kanaa ibsa Mubarak. Ilaa namoonni jala jirtan. Inni dhaga'amni sagaleen kiyya.